Hordoftoonni Doonii Miidiyaa baga du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin isin ga'e jechaa har'a sababa ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos ilaalchisuudhaan sarpiraayizii tokko qabannee dhufne jechuudha. Innis sarpiraayiziin kun keessummeessituu kaaffee keessaa hojjetu tokko sarpiraayiz gochuu barbaanne. Egaa bifa piraankiidhaanidha buletti kana sarpiraayiz kan goonu. Hamma dhumaatti nu hordofaan dhaamsa keenya. Sabi kee meeqa? 95. Ifaa birrii hin qabu. Ta'uu hin qabu. Waan beela'eef nyaadhe malee birrii hin qabu. Ada semua dhugumaachaa jira. Semua dhugumaachaa jira. Belum normal. Ha? Lakki lakki dhugaa semua dhugumaati. Maali? Kama tokko birrii tokko hin qabu. Rabbi semua dhugumaati. Belum normal nyaadhe. Akkoo maarree ammas rakkoo maal qabare wanta hojjetamu jiraate hojjedhee. Eeyyuu ni mare. Atafuma keenya gargaari. Rabbi atafuma keenya gargaari. Ishitti maal jedhee ni mareeshi? Bakka ammoo maa gochuu danda'u birriin qabu waan ta'eef. Wanta hojjetamu jiraate isaanittinis gaafadhuuti nama jedha. Wanta hojjetamu jiraate jechuudha. Isaaninis gaafadhuuti qoraan isaa ta'u isin dhufetti. Araan maal jedheen gaafadhu ishatti gaafadhu si deemu. Gaafadhu si deemu. Ara maal jedheen gaafadha. Nan deema bakka. Maan kuni waan guddaadha namni koo. Namni ayyaanaaf hoolaayyuu qalataa handaaqqooyyuu qalata. Namni ayyaanaaf hoolaayyuu qalataa handaaqqooyyuu qalata. Ani kan nyaadhe rakkoo maal qabu? Otoo hin qabaadhee immoo nan kaffala rabbi. Summaa beeka ishi birrii hin qabu ishi maal hin godhan ishi. Maal namni foonuu nyaata maal jedhee naa suufsisa? Akkoo maal jedhe ani beeloof naanuma nyaadhe beektaa? Akkoo maalan godhare maalan godhare ishi waan hojjedhu yoo jiraate. Waan hojjettu jalqaba isaa amma birrii hin qabu na gargaaraa jechuun malee akkamitti zimmeettee nyaattee kaatee birrii qabachuu hin danda'amu. Ani waanuman beeleef zimmeedhee nyaadhe. Maaliif zimmeettee? Maal ammas rakkoo maal qaba yoo wanta hojjetamu jiraate nan hojjedha. Maaliif rakkoo qaba? Birrii qaba. Hojii maal godhu? Innaa maalan godhare ishee? Amma akkasitti miira. Jalqabaa jechuudha. Birrii qabu yoo jette namni si gargaaruu danda'a. Si galee irratti birrii qabu na gargaaraa yoo jette jechuudha. Garuu amma zimmeettee akka nama birrii qabutti teessee as jettee nyaatte hin qabu gaafa si jettuun eenyu si gargaaruu hin danda'u. Ani waan hin beeleef nyaadhe. Erga kaleessa waan tokko hin nyaanne si ajaa'ibu. Erga kaleessa waan tokko hin qabne. Amma beeloof naanuma nyaadhe. Jalqaba isaa beelaa kan ta'e akka namummaatti si gargaaru namni si gargaaruu danda'a hin qabu beelaan jira yoo jette si kenna. Garuu ati jettetti zaaziidhaan nyaattee kaate hin qabu jechuun si gargaaru. Maal godha Ilma siriidha garuu ani erga kaleessa waan tokko hin qabne si beektaa. Beeloof naanuma callisee nyaadhe beektan. Maaliif maaliif nyaadhe beektaa? Wanta hojjetamu yoo jiraate tarii hojjedheen baay'ee nyaadhe. Ani sakati jedhe shaayii dhugee bishaan dhugee. Tokko nyaachuuf bola osoo bu'aa magaalaa nyaachuu. Hin jiru jette kaa bishaan boollaa hin jiru naan jette. Bishaan gaafadheera. Bishaan malee immoo nyaata nyaatta areeti. Gaafadheera. Qabu. Qabu. Birrii qabu maayyuu. Birrii qabu kaan tokko qabaadhee nan kaffala. Birriin baanee maal kaffala ree? Maa tokko qabaadhee ishee kaffala. Akkoo ishee maalan godha ree hin qabu kaa birrii. Anamma birriin baanee kaa ishee maalan godha ree? Homaa qabu kunoo kiisiin koo duwwaadha rabbi. Kunoo. Ayyaanni kun ayyaana gaarii isiniif haa ta'u, siin jaallannaa, siin kabajnaa, piraankii ajaa'ibaadha. Kana poostaa kana badhaasa guddaa qabda. Ayyaana kanaaf birrii isa keessa kaffalta birrii babu.